dabalataa maxxansuu fi buufataalee filannoo dabaluudhaaf kan hojiin itti fufee jiru ta'u boordiin filannoo biyyoolessaa beeksisee jira. Gorsituun koominikeeshinii boordii filannoo Sooliyaanaa Shimallis ibsaa kennaniin magaalaa hawaasaa caalaa baadiyyaa biyyattiitti uummanni sagalee kennuu bahe hedduu ta'uusaa dubbatanii jiru. Manni maree bakka bu'ootaa bulchiisa naannoo Amaaraa korasaa idilee 14ffaa guyyoota 2 geggeessaa ture xumuratee jira. Korasaa kanarratti hojiilee gama dinagdeetiin, gama siyaasaaf, gama hawaasummaatiin bara baajataa kanatti hojjetaman gabaasaa dhaggeeffatee gamaaggamuusaa fi kallattii fuulduraa kaa'uusaa Asteer Misgaanaa Baardaarraa gabaastee jirti. Pireezidaantiin bulchiisa naannoo Amaaraa obbo Tamasgeen Xurunee keessumaa nagaaf tasgabbii naannichaa tasgabbeessuudhaaf humna nageenyaaf milishaa naannoo jabeessanii ijaaruudhaaf hojiin hojjetamuusaa gabaasaa mana mareef dhiyeessan irratti dubbachuun isaanii himamee jira. Godinaa walakkeessaa Gondaritti haala gaaffii eenyummaa qimaantii wajjin wal qabateen akkasumas immoo godinaa Shawaa Kaabaa fi godinaa Hawaasa Oromoo keessatti walitti bu'iinsoota uumaman bifa sablammummaa qabsiisuudhaaf carraaqqii godhame hojiin fashalchiisuun hojjetamee jira jedhanii dubbatanii jiru jedhamee jira. Kana gaazexaan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Hiriira deeggartoota dimokiraasii har'a utuu hin eegamin Hong Kong keessatti deebi'ee futte irratti dhukaasa poolisiin baneen hiriirtota keessaa tokko haleelamee jabaa madaa'uunsaa himamee jira. Viidiyoon waraabame akka agarsiisutti poolisiin hiriirtota huccuu adii uffatanii fi fuula haguuggatan keessaa tokko qabuudhaaf yaalii godheen shugguxxii itti baafate. Achii booda hiriirtota keessaa namni kabiraan uffata gurraacha uffate ennaa gara sanatti dhiyaatu itti dhukaasee jedhamee jira. Waajjirri poolisii Hong Kongis hiriirtota keessaa nam tokko rasaasaan haleelamuu mirkaneessee jira. Namni madaa'uun haala lubbuuf sodaachisaa ta'uusaallee maddeen hospitaala dubbatanii jiru. Hiriirichi duraan baatiilee 5f biyyattii daangaa Chaayinaa keessatti argamtu kana laamsheessee ture sanbataaf dilbata deebi'ee futta'ee wixataarraayyuu ce'ee ennaa jiru kanatti gochaan dhukaasaa kun kan dhaga'ame. Booliviyaa keessatti gochaalee seeraa alaa filannoo baatii dabree irratti raawwatame jedhamee fi mormiilee torbanneeniif geggeessame booda pireezidaantiin biyyattii Evo Morales kaleessa taayitaa gallakkisuu isaanii televiziyoonaan dubbatanii jiru. Kaleessuma taayitaa gallakkisuu isaanii dura ba'ii qorannaa filannoo onkoloolessa 20 irratti dhaabbata Ameerikaa tokkoon geggeessame simachuu isaanii fi filannoo haaraa geggeessuu waliigaluu isaanii dubbatanii turan pireezidaantichi. Saatilee murtaa'e booda immoo hoogganaan waraanaa Booliviyaa Jeneraal Wiiliyaam Kaalmaan filannoo haaraa geggeessuun gahaa miti jechuudhaan dubbatanii turan. Achi booda kan isaan taayitaa gallakkisuu isaanii labsan. Pireezidaantiin Kaameruun Pool Biyyaa filannoon naannoof ka paarlaamaa biyyoolessaa baatii guraandhalaa keessaa akka geggeeffamu eega beeksisanii booda yaada wal makaatu biyyattii keessatti dhaga'amaa jira. Guyyaan filannoo labsame kun guyyoota silaa filannoon geggeessamuu malirraa baatiilee 18 boodatti kan harkifate yoo ta'u, mormitoonni garuu haalli nageenya biyyattii yaaddessaa waan ta'eef jecha filannoo geggeessuun iyyuu amansiisaa miti jechuudhaan dubbataa jiru. Mootummaan immoo naannolee rakkoon itti mudatetti waraana bobbaasee nageenya buusuu isaati kan inni dubbatu. Gama biraatiin waraanni Kaameruun har'a magaalaalee kibba lixaa biyyattii Baameendaa fi Misaajee akkasumas immoo magaalaalee kibba lixaa Kumbaa, Maanfee fi Nuyukaa keessatti humnoota adda baatotaa wajjin walitti bu'uu isaa beeksisee jira. Walitti bu'insa kana keessatti lubbuun dhabamee fi miidhaan dhaqqabe sirnaan kan labsame ta'uu dhaabateeyyuu miidiyaaleen biyya keessaa garuu yoo xiqqaate reeffi namoota 9 siviilotaan laga keessatti argamee jira jedhu. Nama lamatu nu harkaa du'e kan qaama miidhame naannoo nama 15 ol ta'eera. Kan immoo afanaadhaan fudhatamee ijoollee 6 keessa ijoolleen 2 ganama kana argamanii ammallee balaan taane keessa jirra. Nuti amma gaafii mootummaa naannoo Oromiyaa irraayis mootummaa federaalaa irraayis qabnu nagaan maatii dhufnetti akka nu deebisu mootummaan dirqama qabu akka nu bahu gaafiin keenya iyyanni nuti iyyachaa jiru. Ammallee dhagaan darafatamaa jira, ijoolleen keenya reebamaa jiru. Isin eessa jirtu amma? Amma nuti eekinee doormitti ol gallee doormii keessa dhaabbanneeti. Ani amma fooddarra dhaabbadhee si wajjin haasaa jira. Kan kaafee laaqana nyaachuu deema laaqana hanqisanii turufa keessatti reebaa jiru. Isin hin nyaannee laaqan? Dursinee nyaannee gara doormii deemne nuti dafnee jalaa gallaan immoo bifa naannummaa fi bifa sabummaatiin kan isaan nurratti xiyyeeffatanii nu miidhaa jiranii
maqaan immoo asitti koodiin nuti ittiin waamamnu isin Jawaar jedhu isin ideoloojii isaa tooftu jedhu bakka dhaloota maatii hiyyeessarraa dhufee asitti of jijjiiru barachaa jiru kana hunda maqaa isaatiin koodii isaatiin waamaa jiru yaaddoo guddaa keessa jira. Barumsi hin turre Barumsi dhaabbateera barumsi hin jiru giddi keessa barumsa gadaabbate har'a barumsa hin eegalamne wantumti barumsa nama eegalchiisus immoo hin jira jedhee yaadu ani haalli jiru baay'ee ulfaatadha. warri kaanoo eessa jiru warri walitti bu'iinsa kana keessa hin jirre eessa jiru? Fakkeenyaaf ijoolleen naannoo Tigraay kan waggaa tokkoffaa bara kanaafis irra madamne ijoolleen naannoo Dabuubii eegumsa godhameefiti kan isaan jiraataa jiran ijoollee isaanii guyyaa jalqabaas ammas tuqaan jiranii hin tuqnes. Warri amma reebicha raawwatu jettu kun barattootuma akka keessaniiti? Guyyaa barattootumaa fi namoota barattoota hin taane dargaggoota kan nuti eenyummaa isaanii hin beeknetu giddi keessa jira. Dargaggoota naannoo wajjin walii galanii. Garuu mootummaan akka jedhutti kubbaa ilaaltanii yeroo baatanti rakkinni kun dhalatee jedha. Soba kuni oduu sobaati. Mootummaan siyaasa isaanii sirreeffachuuf yookiin siyaasa isaanii bareeffachuuf yoo hin ta'in gumatti dubbatu taanaan namni qaamaan addana ijjatee argu waa'ee kubbaas miti waa'ee amantaas miti dubbiin jirtu dubbii jibbiinsa sabummaa irraan kan ka'e akkaataa isaan ilaalcha isaan Jawaariif qaban irraan ijoollee Oromoo kallattii sanaan madaaluu irraan kan ka'e malee barataa hundatu beeka kanaaf. Amma yoo argitan hiraata miti lubbuu keenyaaf kunoo sodaataa jira. Kunoo ammallee dormi keessatti nu darbataa jiru baay'ee sodaataa jirra haalli jiru baay'ee ulfaatadha. Gama kaaniin shamarreen sodaa nageenyaaf jecha maqaan ishee akka hin ibsamne gaafatte waaree boodan dubbise. Baay'ee rakkoo guddaarra jiran lubbuu keenyaan jiraachuuf illee baay'ee sodaataa jirra kunoo haga ammaatti illee akka kareetti dullaa qabatanii giddi keessatti nu duusaa fiigaa jiru. Eegumsi yuunivarsiitichaa bulchiinsi waan siniin jedhen qabu? Furmaal tokko waan nuti himan tokko iyyuu hin qabu. Ammoo kunoo maskootii irraan teenyee maskootii bannee alaa jirra. Doormirra ari'anii qaamni seeraan moomaa tokko waan gochaa jiru hin qabu kunoo ijoollee akka gad ari'anii. Isin doormii ijoollee durbaa bira moo maaltu jira? Nu bira homtuu ijoollee durbaa bira haga ammaatti homtuu tokko iyyuu hin jiru garuu ijoollee dhiiraa warra isaanii hari'anii akkaatti ofii keenya argine gaafa iyyuu ijoolleen dhiiraa nu arganii nu duukaa iyyanii isa booddee poolisootii ofuma arginu jedhanii qawwee mata tokko isaanii madhiisan malee homaa tokko waan godhan hin qaban. Bosonni yookiin caakkaanatti jettu sun mooraama mana barumsaa keessa jira? Eeyyee mooraama keessa jira eeyyee. Yuunivarsiitiin waldiyaa dallaan qabu? Qaba garuu caakkaamatu giddi keessatti baay'atee jira. Furmaata waan nu gochaa jiran tokko iyyuu waan hin qabneef nu amma gara biyya keenyaa galuu barbaanna bakka. Warri akkas godhan kun barattootuma isin duukaa baratanidha? Jalqaba mooraa haaraa jalqaban dallaalaa sirbanii ijoollee mooraa keessaa fakkaataa jiru. Erga mooraa haaraa jalqabanii isaan tiiboozoo ta'anii fi keessaatti ka'anii jiru. Amma isaan ammallee kunoo amma ofii kooti ilaalaa jiru jechuudha. Dullaa fudhatanii doormirra deemanii laa kunoo ba'aa jechaa jiru ammayyuu. Iddoo tokkotti walitti qabamnee deebi'ee gara biyya keenyaa yoo nu fudhan nu fudhatan yoo dhiisan immoo dhiisan asumatti wal biratti duuna jennee bakka walumatti qabamnee jirra kunoo. Alatti. Mooraama keessa jira bakka ganama nuuf kenname ture bakkuma sanatti walitti qabamnee iddooma sanatti duuna jennee murteessinee jirra bakka. Ijoollee Amaaraa kan hin taane Oromoos kan hin taane kan biraan jiranii? Isaan dubbatan isaanii ofuma walitti qabamanii iddoo tokko ta'anii jiru malee isaan homaa tokko hin jiru warra akka Dabuubii warra akka ijoollee Affaar isaan iddoo tokkotti walitti qabamanii jiru isaan homaa tokko hin dubbatan. Bakka sila ganama nuu kennanii saatii sana immoo federaalii dhaqee bakka sana taa'uu hin dandeessanii deemaa bakka sana hin jedhanii amma nu bassananii jiru. Ijoolleen dhiiraa doormiitti galanii amma gaafa doormiitti galan ijoollee warri Amaaraa immoo deemanii billaa fudhatanii ba'aa jedhu doormii keessa hin teessanii jedhaniini ijoollee gaafa ari'anii ijoolleen deessiivitti deemanii deessiivii keessa namanii jiru hundumti isaanii. Deessiivii kuwaasii kan itti ilaalamu nu achitti walitti qabamne jirra amma. Yuunivarsiitii Waldiyaa keessatti rakkoo nageenyaa uumame waliin walqabate shakkamtoonni 13 to'annaa seeraa jala ooluu isaanii kutaan koominikeeshinii yuunivarsiitichaa ibsuusaa sabaa himaan mootummaa Itoophiyaa gabaasanii jiru. Rakkoo yuunivarsiitii Waldiyaa keessatti uumame kana qaamonni ajandaa biraaf oolchuu fedhan ittiin jedhees balaaleffatee jira. Yuunivarsiitii Waldiyaatti daayireektara dhimmootii koominikeeshinii kan ta'an obbo Tafarraa Asnaaqa akka jedhanitti mooraan yuunivarsiitichaa kaleessaa qabee haala tasgabbaa'ee fi nagaa ta'e keessa jiraachuu dubbatan. Barattoonnis akka tasgabbaa'aniif sadarkaan mariin gaggeeffamu har'as itti fufee jiraa jedhu. Bulchiinsa yuunivarsiitichaa akkasumas kan magaala sanaa itti gaafatamtoonni hojii sadarkaa olaanaa abbootiin amantii barattoota waliin mari'ataa fi tasgabbeessaa akkasumas gara barnoota ramaddiitti akka deebi'an gochuuf yaalaa akka jiran dubbataniiru.
Gochi kun gaddisiisaaf kan hin eegamin ta'uu kan ibsan obbo Asnaaqan walitti bu'iinsa isa jalqaba uumameen ala rakkoon kabiraa nu hin mudannee jedhaniiru. Maanguddoonni waldiyaa hospitaala deemuudhaan kanneen miidhaman dubbisuu isaanii gama kaaniin immoo barattoota mooraa keessa jiran mari'achiisaa jiru jedhaniiru. Kanneen gocha kana raawwatan irratti qorannaa gaggeessuun tarkaanfiin akka fudhatamu barattoonni gaafatan ka jedhan obbo Asnaaqan qaamni tokko hundeeffamee shakkamtoonni 13 to'annaa jala oolchuun qorannaan itti fufuusaa dubbatanii jiran. Gama kaaniin koloneel Abbabee Garasuu itti aanaa bulchiinsaaf nageenya Oromiyaa oduu gabaastuu keenya Tsahaay Daamxoo biraa haala mooraa yuunivarsiitii Waldiyaa keessaa laalchisee gaaffii dhiyaateef akka jechuun deebii kennan. Beekumsa sana keessa kan rukutamanii jiraatu isaan yaalamanii akka barnoota isaaniitti deebi'aniidhaan lubbuu isaanii darbeef immoo rabbi maatii isaaniitti obsaa kennu achumaanitti dhaga'ameessuun barbaada. Walumaa gala barattoonni keenya yuunivarsiitii kan keessayyuu jiran of eeggannoodhaan socho'uu beekama adda addaa keessatti hirmaachuu dhiisuudhaan yoo rakkoon jiraate daddarsiidhaan humna nageenyaatti beeksisu kan qaban ta'uusaa. Warri beekuuf ta'an waan akkasii bobba'an isaan ergama isaaniitiin bobba'u. Inni kaan immoo dhumtuu beekumsarraa of qusatee gaafii yoo qabaate karaa nagaatiin gaafachuu mirga qaba. Namu akka nam tokkeettis ijaaramees gaafachuu danda'a. Wanti wal rukutanii wanti lubbuu wal baasaniif barachuudhaaf kan deemamu. Barnoota isaanii sirnaan barachaa waan gaafatan sirnaan gaafachuu akka qaban mirga guutuu kan qaban ta'uusaa hubatanii beekamaa fi walajjeesuu warree burraa akka of qusatan hundumaafuu dhaamsa kana dabarsuun barbaada. Barnoota baqannee barnoota dhiifnee bakki dhahin hin jiru mufannee bakki dhahin hin jiru. Bakkuma ramadamnetti tasgabbiidhaan obsaan nageenya keenya eeggachaa jeeqamarraa of qusachaa warra jeeqama kaaftu keessattis qooda fudhachuurraa of qusachaa. Yoo rakkoon jiraate humna nageenyaatti nuttis bilbilanii rakkoon yoo jiraate nutti himanii waliin dubbachuudhaan wal hubachuudhaan barnoota isaanii itti fufuu qabu. Malee barnoota dhaabanii baqachuun nurra hin jiraatu yoomillee maal yoo ta'e. Dhaggeeffattoota keenya dhimma kanarratti gabaasni dabalataa yoo argame fudhannee dhiyaan booda gabaasa nu dhaqqabe qabna. Yuunivarsiitii Waldiyaa keessatti adeemsa baruuf barsiisuu gara haala tasgabbaatti deebisuuf yaalaa ka jiru ta'uu yuunivarsiitichi beeksisee jechuudhaan Masfin Arraagee gabaasee jira. Barattoonni hundumtuu nageenya irraan deebi'aa barattoonni humnootii nageenyaan ukkaanfamanii fudhataman himannaa jedhu kan ilaaleen VON poolisii gaaffii dhiyeesseen itti gaafatamaa qajeelfama poolisii godina Walloo Kaabaa Komaandar Habtaamuu Siisaa deebii kennaniin namni ukkaamsame tokkoyyuu hin jiru jedhaniiru. Badii dhaqqabeef namoonni shakkaman to'annaa jala ooluu isaanii Komaandar Habtaamuun ibsanii jiran. Rakkoo uumamee dhabamsiisuudhaan akka adeemsa barnootaa itti fufiinsa argatu hojjetamaa jira jechuudhaan kan dubbatan immoo ofiisara hojii akaadaamii kan yuunivarsiitii Waldiyaa obbo Saamu'eel Nigaatee ta'uusaa Masfin Arraagee gabaaseera. Oduun wal fakkaattuu dabarraa barattooti manneen barnootaatiif yuunivarsiitii Oromiyaa jecha barattoota Oromoo yuunivarsiitii Waldiyaa falmuu fi kaan hiriir ba'anii kaan ammoo midhaan lagatan. Hiriirri kun akka biiroon bulchiinsaaf nageenya Oromiyaa jedhetti nagumaan ba'e. Tsahaay Daamxootti qopheesse achumaan itti aanaatti gaafatamaa biiroo nageenya Oromiyaa koloneel Abbabaa Garasuu dubbifte. Tibbaan haleellaa barattoota Oromoo irratti yuunivarsiitii Waldiyaatti raawwatame hordofuudhaan har'a yuunivarsiitii Wallaggaa fi Dambidollootti lagannaa nyaataa gaggeeffameera. Akkasumas yuunivarsiitii Finfinnee kan Kotobee dabalatee yuunivarsiitiiwwan garaagaraa Oromiyaa keessa jiranitti hiriirri nagaan gaggeeffamee jira. Magaalaa Shaashamannee fi magaalota Oromiyaa kanneen biroo keessattis barattoonni mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa hanga lammaffaatti hiriira nagaa gaggeessaa oolaniiru. Dhimma kanarratti raadiyoon sagalee Ameerikaa itti aanaa biiroo bulchiinsaaf nageenyaa Oromiyaa haasofsiisee jira. Dhaabbileen barnoota olaanoo naannoo Oromiyaa keessatti barnoota idilee jalqabanii barattoonni barnoota isaanii karaa nagaan hordofaa akka jiran biiroon bulchiinsaa fi nageenyaa Oromiyaa ibsee jira. Itti aanaan biirichaa koloneel Abbabaa Garasuu raadiyoo sagalee Ameerikaatti akka himanitti hanga yuunivarsiitii naannoo Amaaraatti argamu yuunivarsiitii Waldiyaa keessatti rakkoon uumamee barattoonni Oromoo barnootaaf yuunivarsiitii kanatti ramadamanii deeman keessaa lubbuun barattootaa darbee kaan ammoo rukutamanitti Oromiyaa keessatti nagaadhaan barnoonni gaggeeffamaa ture jechuun har'a ajjeechaa kana balaaleffachuuf barattoonni Oromoo karaa nagaa fi tasgabbii ta'een sagalee isaanii bakka adda addaatti dhageessaniiru jedhan. Koloneel Abbabaan itti dabaluudhaan walitti bu'iinsa uumuun qaamoleen akka nageenyi boora'uuf socho'an jiraachuus ibsaniiru. Wanta akkas godhamuu fi
nama keenyas bakka adda addaatti kan ajjeesan kan rakkoo irratti fidanii kaayyoon isaa Oromoon akka nagaan barannee fi Oromiyaa keessatti tasgabbiin akka jiraanne hojii mataa nuu kennanii nuti akka jeeqama keessa gallu akka karaa cufnu akka saba biraa ajjeesnu akka namoota naannoo keenyaa jeeqamaan cufamu waan kan barbaadanii fi gaadhumatti hubannoo ijoolleen keenyaa fi naannoon keenya qabu baay'ee otuma nu qabu otuma garaa nama gubu ijoolleen keenya wanti garaa jiran dhugaa dubbachuu baay'ee waan nama gammachiisudha baay'ee galatooma jechuu hin barbaada. Barattoota Oromoo naannoo Amaaraa keessatti ramadamaniifis barnoota isaanii akka addaan kutanii hin galleef humni nageenyaa dabalataan ramadameeraaf akka rakkoon nageenyaa isaan hin mudanneef mootummaa naannoo Amaaraa waliinis dubbachaa jirraa kan jedhan Koloneel Abbabaa Garasuu dhimmi bakka adda addaatti Oromoo irratti xiyyeeffatamee raawwatamaa jiru ammoo Oromiyaa diiguufi jechuun dubbatan. Inni guddaan egaa wanti godhamaa jiru Oromoo bakka bakkatti ajjeesuu yaaluun Oromoon akka tasgabboone gochuu yaaluun kun irratti xiyyeeffachuun kun jala murree kan beekuu qabnu naannoo keenya diiguudha. Naannoo keenya jeequmsa lafa dhiigaatti jijjiiranii Oromiyaaf Oromoo diiguu waan ta'eef kana sirriitti ijoolleen keenya hubachuun isaanii ana baay'ee isaan galateeffachuu fi dinqisiifachuu barbaada. Ammas akkasumatti suuta laalaa deemuu qabna. Diinni keenya nu cabsuu barbaada walii keenya dhiiga akka ol dhangalaasisu naannoon keenya akka badu fi duuba ta'anii nu cabsanii deebisanii nu garboomsuudhaaf barbaadu nuti immoo bifuma kanaan laalaa diina keenya adeemsaan mo'achaa kan deemsu ta'uu isaatii immoo wannaa hin injifannaa. Kanaa booda yoo nuti muddamnee wal cabsuu baannee yoo nuti muddamnee diigamuu baanne diinni Oromoo diigu hin jiru. Wareegamumaan biyya keenya kana yookaan uummata keenya ceerefna biratti wareegamumaan as geenye kan keessa jirru qabsoo waan ta'eef akkasitti ilaalaa deemuun gaariidha. Ani ijoollee keenya baay'ee galateeffachuun barbaada. Yuunivarsiitii adda addaa kan jiran hundumaaf. Rakkoon tibbana barattoota Oromoo irratti mul'ate akka irra hin deebine warri yakka raawwatan seeratti dhiyeessuunii fi nageenya barattootaa eegsisuu irratti mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaa naannoo Amaaraa waliin hojjechuu itti fufaa jedhan Koloneel Abbabaa. Namoonni mana marii magaalaa keessa jiran hedduun isaanii fedhii isaanii kaampaanota gugurdaa fi biizinasota gugurdaa kana deeggaru malee bu'aa uummataa dantaa uummataa dursuu yaada hin qaban jechuudha. Kan ilaallee akka jiraataa magaalaa kanaatitti uummata magaalaa kanaa hedduu waan beekuu fi fedhii uummataa maan jedheenyaa laalu uummanni nama uummataa dursaa kennee uummataa hojjetuu fi barbaadan jechuudha. Achirra dorgomnee jechuudha. Waggaa 8 jiraata sana keessatti uummata magaalaa kana waliin dhimmoota hawaasummaa adda addaa irratti hojjetaa ture. Asiin dura waggaa 6 durallee hojjettoota magaalaa kana keessa jiraniitti kaffaltii sa'aatiin nama argatu $8 gara $15 akka dhufu duula filannoo cimaa geggeessee duula salliiri godhaa ture achirra hin mo'anne referendamii ture. Wanna irra dorgomu tokkoffaan magaalaa kana keessatti dhimmi guddaan jiru jireenya qaalaa magaalaa kana keessa jechuudha. Jireenya qaalaa kana immoo kan amma akka working classii biyya kanaati jechuudha. Hojjetee bulaa uummata biyya kanaatitti waan kan fooyyessuuf yaadota dhiyeesse. Inni lammaffaan ammallee carraa hojii uumuu barbaada jechuudha. Magaalaa kana keessa Airportiin biyya kanaa guddina sadarkaa 7ffaa argamu magaalaa keenya kana keessa jira jechuudha. Gara nama 40,000 hojjeta airportii kana keessa. Maqaan Sitaa International Airport jedhanii Seattle Tacoma. Uummanni magaalaa kanaa hedduu as hojjetaa asii carraa hojii uumee jiraattota magaalaa kanaa asuma hojjetanii asuma jiraachuu danda'an carraa hojii uumuu fi inni leessoon irraa dorgomee uummata sagalee taphachuu uummanni akkumatti qara jettee magaalaan kun akka 60 ol uummata biyya biraarraa asitti dhalatee as keessa jira jechuudha. Uummanni kun bakka bu'ummaan qabu mana maree keessatti amma jechuudha. Kanaaf uummata kanaaf falmu poolisii akka dorgomu walumaa gala akkana jechuudha. Namni ganna dheeraa dorgomeen faayisan nama gama walumattuu bulchiinsa horee bulchiinsa magaalaa sii taaktanaa. Keessuma afuritti filannoo dhiyaate bara kana jechuudha. Ani waan kana hanqina bulchiinsa magaalaa keessa argaa waan tureef waggaa tokkoon dura namoota adda addaa dubbisaa ture. Keessuma afran kanaafuyyuu nama akka dorgomu. Nama iddoo dubbisaa turre gara nama 12 dubbisaa ture achi keessaa gad deebi'ee gara nama 4 deebi'ee nama 4 anaa waliin nama 4 akka dorgoman murteessine akka garee dorgomuu jalqabne. Garee sana immoo akka liidiisitti geggeessaa turan jechuudha. Garee afran san keessaa namni lama amma mo'achuu hin dandeenye. Gaaf karaa dorgommii tan nama 12 waliin dorgome eegee isan nama 4tti wal tafe isaniin abiraan kun eenyu fa'a? Tokko ana lammeessooni dubartii adii biyya kanaati Damiyaanaa Meeri Weezer jedhaniini. Mahamad Eegal jedhanii nama lammii Somaalee irraa dhufe. Sadaffaan Sannaatii Nugusee jedhanii jechuudha. Nuti hundinuu teessuma adda addaatii dorgonne akka garee deeggaruu wal gargaaraa turre jechuun gargaaraa ture jechuudha. Gama kiyyaanii guddoo.
ati maani dorgomte? Mana maree magaalaan keenya kun bulchiinsa mana maree teessuma 7 qabdi. Teessuma 7 san keessa bara kana filannoo ka dhiyaatu teessuma 4 jechuudha. Kanaafi tiimiin killee nama 4 dorgomaa warri biraaleen gama tiimii biraatiin nama 4 dorgomaa turanii jechuudha. Nama 8 walumaa galatti teessuma 4 qabatu ka dorgoma. Teessuma tokkoof nama 2 dorgomaa. Akkasitti deemne amma teessuma nama dorgomuun amma nama lammii biyya kanaa nama magaalaa kana dhalate abbaa seeraa ture. Amma xurataa baheetiin magaalaa keessa jira. Nama ganna 69 jedhadii. Nama corporation keessa yeroo dheeraa hojjetaa ture. Isa kanaan dorgomaa ture jechuudha gama kiyyaan. Hojiin teessan gugurdoommaan city council bulchiinsi koreen bulchiinsi magaalaa mina min beenne adii deessinu. Inni jalqabaa seera baasu jechuudha. Dhimma magaalaa kana ilaallatan marratti seera baannaa jechuudha. Uummataan wal dubbattaniitiin. Uummatarraa dhageenye hanqinni jiru ifumaa laallee seera baanna. Inni lammaffaanii ga'een keenya lammaffaanii qaama seera hojiirra oolchu SQTV ka jedhamu kanallee hin to'annaa jechuudha. Kana jechuun bulchaa magaalaatii fi hojjettoota magaalaallee hin to'annaa jechuudha. Kanaaf aangoo seera baasuu fi aangoo qaama seera raawwachiisullee to'achuu qabna jechuudha. Ta'atiin akkuma amnaan jechuun jirtuu diibii argattee laftaan dhuftee Ameerikaan biyyi demokiraasii addunyaa irratti fakkeenyi taateef jedhanii waan hedduun faarsan. Baqataayyuu akka laaltu yoo hedduu ittiin dorgomuun argita. Dorgomuuf horii feeta. Dorgomuuf nan beekuu maltee dorgomuuf keessoo laftana beekuu maltee. Maal abdatteetti seente dorgommitan? Gaafii cima. Biyya kana keessatti yeroo hedduu baqattoota dorgoman hin argitu wanni arginee fi sababa lama. Tokkoffaa siyaasaan biyya kana akkaataan siyaasaan biyya kana itti ijaaramee iyyuu namni dorgomuu danda'u nama maallaqa waliin qabatee danda'u fi nama uummata birri maallaqa qabu waliin hidhannoo qabu nama akkasiitiif siyaasaan biyya kanaa kan ijaarame jechuudha. Nama baqataa afaan jechasu kanaa fi keessummaa jechuun siyaasaa biyya kanaa keessatti hirmaatu. Ani ammoo dhimma hojjettoota adda addaa waa hojjetaa ture fitee yuunivarsiitii biyya kanaa baradhullee bilisaanii kongireesii biyya kanaa seera baasuu loobii adda addaa advokeetii adda addaa irra hirmaataa ture. Hanqina gurguddaa argee maal jedhee amma hanqina kana furuu fi yaada qabaa. Yaada kana ammoo hojiirra oolchuu kan danda'u yoo dorgome hin dorgomaa jedhee murteessa jechuudha. Gaafa dorgommii seenu hujuma seenee jiran biyya kanatti mo'achuuf waan lama nama barbaachisaa. Tokkoffaan balbalarra deemtee nama sagalee nama hawwatu nama amansiifatu maqaan kee kana hin dorgomaa yaadi kee kana sagalee naa kennis jettee nama gaafattaa jechuudha. Uummanni adiin biyya kanaan lafa hojii seena dhaggee jennaani hin gammadan hojii kenna. Akkanaanii maallaqalee hojjechuu jalqabanii san qofa osoo hin ta'in magaalaa adda addaa naannoo kana quba turaan namni baay'eetiin balbala waliin dhadha'uu jalqabee jechuudha. Dorgommii biyyi tanatti yoo seenteetiin jettu yoo hedduu namni balbalarra deemeetiin hin baannataa jennuuti yookaan balbala nama dhadha'anii tan hojjechuu fedhana na filadha jettee biyyi kadhatta yookaan ammoo biyyi dhugeeffachiifatta. Balbala gam irra martaniitiin gaafattan daboo gaafattan yookaan ammoo akka baanii san filatan kadhattan. 17,000 ol jaja keessatti nama 300 olitti dhufee balbala dha'uu nu gargaare. Gara maallaqaalee maallaqa doolarii 55,000 olii deeggarsa arganne jechuu deeggartoota keenyarra. Rakkinni magaalaan tun qabdu furuuf yaada nu dhiyeessine kana uummanni nu filullee nurraa jaallatee hojiin hojjetullee dhaggee namni nu gargaaruu jalqabee akkasii itti deemne jechuudha. Ijoollee Oromoo ta'a akka hankeetan dorgomuu feetuuf qalbii akkana qabu maan gorsuu feete? Just do it. Tokkoffaan san jalqaba yoo jalqabde namni si gargaara. Jalqabu jechuun walakkaa hojii hojjechuu jechuudha. Jalqaba waan yaaddan jalqabuun barbaachisa. Siyaasa biyya kanaa keessatti hirmaatuu barbaachisa. Akka malee barbaachisa. Dhimmoota mana barumsaa fooyyessuu barbaachisaa ta'e, bakka hojii fooyyessuu barbaachisaa ta'e, rakkina manaa fooyyessuu barbaachisaa ta'e, dhimma hojii fooyyessuu barbaachisaa siyaasa Ameerikaa keessatti yookaan hirmaannee ta'e sagalee uummata keenyaa dhageessisuu yookaan hin dandeenye ta'e fooyya'insa fiduu hin dandeenye jechuudha. Kanaafuu jalqabaa itti hirmaadhaa deeggarsi dhufaa jechuu barbaadu. Gadaan Oromoo taat keessa dhalate. Sabat keessa dhalate saba gadaan bulu. Tan irratti barnoota qabda. Tan irratti qalbii waaqisii kenni qabda. Tan cufa walti dabalatteetiin waan biyyattii sitti kennit kana jabaattee bulchuuf agamitti qophoofte. Kun imaanaa guddaa uummanni bahee biyya kana filate harki guddaan uummata adii uummata nan beekne. Imaanaan kun imaanaa guddaa haga hundi keenya dandeetteen imaanaa san deebisiisaa fi halkanii guyyaa hojjechuuf qophii. Kan qofa doonte uummata na filatee na gargaarellee hojjedhee hojii argisiisuudhaaf qophii inni guddaan ammoo gara fuulduraatitti uummanni kiyyaa akka kiyyaa baqataan biyya kanaa ka biyya Itoophiyaarraa dhufellee biyya biraarraa dhufellee hoogganuu akka danda'u abdii kennuufi jechuudha. Abita akka laanii abbaa ijoollee sadiiti godina Gujii gara harqalloo dhiyaate gulaa dhalate nafti inni itti dhiyaate harqallootti dhiyaate
Baadiyyaa keessa sa'aatii 4 bari'an miilaan deemee badhadhalleen hin jiraa jedha. Amma ammoo koree bulchiinsa magaalaa Siitaak keessa filatameetiin hojjeta. Ganna furiif hojjeta. Achiin duubatti hin filatan. Filannoo dhibiitta. Kana lamaan dhufatti akka ijoolleen Oromoo biiroolee mootummaa Ameerikaa hedduu keessatti dorgomanii mo'an arguu fedhaa jedha. Bara dansaa bara hojii si'a ta'uu jenneetiin galateeffannee gargar baane.